warra keessa saakka dubbisu naa godha haa dhufu dura jechuma inni amma jeesanitti san addanaa baasu. Tolche haa galatoomunillee haa dhufu yeroo dhufe immoo anaaf isa taasisa baaris haa dhufu taphatti hin jiru tapha ijoollee agartanii tapha ijoollee gaafa duraa bultii ijaaranitti amma taphaaf jecha ijaaranii ka booda diigan sanitti hin jiru. Barnatti abuurte jaalala dhugaatii isa godaatti keessa onni tooti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama harkafuuni kabajamtoota fi daawwattoota kiyya bakka jirtan mara salaamtaan tiitoonni irraa barkate sinaa dhaqqabdu sin jechaa jira jirtu sin feegaara tasliim sin deebitee jirti tasliim maal qabattee nu deebitee jechuun keessaa hin oolamu. Ani waan biraa qabadda isin hin dhufne jecha ilillii juus fayyadamuu dhiisee gorsa keessanitti fayyadameen isin hin daawwattoota kiyya. Ammaan tana wani nan barbaadu jaalala baar bichaadha. Garuu baar akkana jaalatullee ibsee jira alhamdulillah akka baarii fi an wal dhiyaannee yeroo gabaabduu keessatti osoon fagaannetti soomana kana duratti anaaf baar akka wal qunnamnu waan hin barbaadeef namni irraa rakkachuu danda'u Fatiyaa bichaadha. Arra garuu namni ani isiniif dhiyeessu deemu Fatiyaadha. Kaameeraa jalaa kaayyadheetiin akka isin hin agarretti Fatiyaa Bahar ani beera lamaan qabaa ilmaaniin qabaa sadaffaa si dabalachuu hin danda'u maaliif yooniifin kana Fatiyaadhaan jee malee Bahar yeroo gabaabduu keessa na fuudhu deemu lafarraa harkisu jira akka namaaf kana dabarsu deemaan saha sanumaafuu Fatiyaa yaammaddeetiin waan kanatti ibsachuu deema. Bahar ani abbaa ilmaaniiti. Ilmaaniin qabaa ammaa silillee deengaddaan fuudhee dabalataan tasliim ammaan tanatti fuudhuu hin danda'u sin fuudhuu jeetiiniin Fatiyaa kaameeraa jalaa dhoofadde irra dalaga waan isin jettu si dhaqeetiin kaameeraa kiyya dhoofadde yaammaddaa hanqaduma viidiyootiin nan waliin turaan isin daawwattoota fi kabajamtoota kiyya kaameeraa kiyya bakki isin agartan tanatti dhoofadde mana gamasii jirti nama wajjin taa'u jirti yaameetiin dhufaa hanqadumaatti waliin turaan isin jaa. Fatiyaa, waanti taate isin barbaada. Maal tasni? Qawwaman si maal jechuudha. Dubaas qaba maal godha? Salaatallee salaattee? Akkuma as taa'u jirta jireefu. Makriina salaatee jirti. Maal godha qaba? Bakka kophaa tanan naagaati simaanii wal mareedha jechuun seeme. Ayyee. Maashaallah haati kale amma gammachiiftee mabruk jetteeti. Baar hayyamee ettee hedduu takkaan gammadee. Gayyamee baar. Eegumaan gammadee booda kalaas baaraan tasliim duraanuu hamilee Fatiyaa cabsu jeeti. Fatiyaadhaaf hayyame malee. Ani ammaan kana keessatti fuudharraan qabu deengaddaan fuudhee yaadaa fi muraada kee hunda guuttadheetiin jira. Baarii si jaa? Yoo. Soomana kana duratti si fuudhuu hin danda'u. Tan soomana duraa san mariidha adii rakkoon qabdu sanni mari'anna soomani dhufe yoo dhaqqabne soomana dura goone yoo hin dhaqqabne soomana booda san rakkoon qabu garuu hayyama isaa harkanne amma yoom akkasiin jiruun. Ganama kana. Eessan jiraan egaa akkasiin jirsan. Jee wayii takkaa lama. Maan eeyyameen gisee inni akkasiin jirsan. Akkalas boodmaan itti majeetiin atis yeroo san jirtu malee. Ayyaa akkamti yaameen? Wayii kasee ani Fatiyaa hamileen cabsu jeetuma waan isin jettee guutuudhaaf jecha jee. Hamileen cabsu? Andeen gaddaan fuudhee amman tanaaree si fuudhuu hin danda'u. Yaada muraata fuudhuu hin danda'u ilillii hin gammachiifne hin si fuudhaa miti. Atummaan akka nama nan fiine tokkotti Fatiyaa biratti. Ilillii san fedhu gammachiisaa fedhu dhiisaa san dhimma isaati. Anuu na gammachiisne ilillii gaafa narraa fuudhu san. Fatiyaan ni gammatti jeemoo ni gadi jee yaadee fuudhi. Ka gammachuusi isaa beeka. Garuu ani eeggata daawwattoota dura na teessiseeti ayyamee jee akkasiin na gammachisee anaa miti daawwattoonni gammadanii amma ani ilillii hin gammachisee maal haasawaa akkana kana maali akkasni. Ilillii hin gammachiifne atummaan akka nama na jaalannee nan feenee tokkotti na jala didii Fatiyaa dura dhaabatu. Tapha ijoolleetti dubbatan. Ani Bahaarin jaaladhu ji'i na didii naan jee. Duba inni akkasiin jee ati Bahaarin jaaladhu jechuu deemta? Ani Bahaarin jaaladha. Akkamitti yeroo gabaabduu keessatti harkachuu danda'a waan juuraan si wal mareechuu deema. Amma inni Bahaar ani Fatiyaaf jecha na ayyame ati immoo akka nama nan feenetti didii
Tajimaan baarji peejii didii. Ati ni jettas laanni akkas hin jeessan. Inni akkas diinaa. Ati ijoolleedha. Duratti hawwee ijoolleedhaan diduu. Akkas kan namni huddii tasliimaa. Allah amma dhaggeeffadhu baharii isaa dhufu taphatti hin jiru. Tapha ijoollee agartanii tapha ijoollee gaafa duraa bultii ijaaraniiti amma taphaaf jecha ijaaranii kan booda diigan sanitti hin jiru. Amma maaliif akkam jetta ana karaa. Ani akka jabarsee mutti jira tapha ijoolleetti hin jiru baharii isaa dhufu ati didii ani taphaa miti kun ani ijoollee simti ani kanaan isa sobu. Niin fudaajee hayyee jenne amma yeroo eeggachuu jira. Soomana dura soomana taatoo isaan rabbumaa beeka. Ammas qalbii namaa cabsanii ammas deebi'anii maal ta'ee dhimma isaa beekan tasanii nannaqu nillee sanseenullee barbaadu. Haadha fokkoo zilfii anaa isa gaafata kanas. An bergaaftee jaalasa isa uumaan jee tibsadus wallaalee ana mana isaatiin jira isaas ni jaalladha jee akka nama haaliitti wajjinaasee wal mari'achuunis na dhibdi sila harmaa gabaabaadha yeroo gabaabduu keessatti akkanaaf yeroo gabaabduu barbaada. Yoo rabbiin jee soomana dura staatus anaatu sanuun damteessa. Warra keessas akka dubbisu naa godha haa dhufu dura jechuma inni amma jeesanitti san addanaa baasu. Ani fatee afsisan ayyame maal dirqama naaf jecha ma ayyame wajjee egaa jaalalsaa qabaatte innis fuudhiin jeen dhugaadhaan jaalasi jaaladhe naa fuudhi tasliimtu inni taatiin jeen kan taane yoo fuute ammoo fuudhiin jeen hayyame maal dubbi jijjiraa oolan. Amma inni kana jira. Akkam jettee dubbanii dhiisamoo yeroo gabaabaa. Maal dhiisatee ijoolleedha ni dhiisamoo. Dhiisuu jaalatte turan. Dhiisuun barbaadu. Dhiisuu jaalatte. An tura keessa kan turuun barbaadu faasilaa yeroo gabaabduu. Tura keessa dubbiin turte ni baddi uga. Dubbiin lakkuma turtu ni baddi. Amma oguututti waan godhu ni goona kanas. Maarraa turti. Ati makkana jettee. Jeyaanii duraanii jewaa irraan jee. Ani duraanuu siimeen jira tasliim yeroo yoo nu geenye soomana durallee yoo taate dubbiin tun. Soomana boodaa goonaa siinjee wal mari'anne amma haaraa taasisaa maaltu fidire? Ati nagaa ati maashaallah nama waan jiita kerraan. Ani gaama dubbiin kee dubba tokkoon beeka. Dubbii ati fas deebisii beeku afaan tokkoon beeka. Afaan Oromoo tokkumaan beeka. Ani amma jee soomana dura soomana boodaa ta'us san rabbumaa beeka. Garuu eegallee itti jira. Amma as garagaranii dubbii biraa laaquu maaltu fidire? Ati amma waan singee sin qabdu usii taa'e kanas. Sinjeemi anaan isaa haasawa. Ati usii taa'e. Bas akkasuma. Akkamittiin taa'uu danda'a? Obsee bar obsa. Akka ta'e waanuma hin gaddaatimi ganaa hin gadduma eegalleemi obsa waan fiteessu maaltu jira. Kanas taa'e ni dhumti sammuu teetti akka dhumtu laali taa'e. Sii bartasli sammuu teetiin amansiisi kalas dubbiin tun xumuramte jee amansiisi ni dhumti dubbiin. Ati amma isa wajjin anaa isa wajjin haasawa. Bal jaalaltii yoo jiraatti naaf inni wal fuudhuudhaaf takara tattaaffii goonee malee calqee taa'uunis faayidaa takka illee anaaf godha tattaaffii. Sababa isaatiin dalagaa. Ati jaalala isaanii qabdaami? Kana sanaatu akka dubbiin tun xumuramtu dafee soomana duraa akka xumuramtu naa godha kalas. Waa gaarii beektaa hin fatiyaan sababa isaatiin dalagaa hunda dhiisee. Dalagaa naasi fidee sababni sababaati. Sababni jaalaluma isaati. Dhufee taa'e ammas maal taa'e dalagaa deebi'u taa'es dubbiin tun dhumte dalagaa deebita. Dhumuun deemtu faatirraa dalaguma deebi'u wayyaasa. Maaliif hin dhumne? Maal taasisaa hojii namatti dhumuun dhabdee ta'e obsatatti argasu. Duraan nagumaan ni jaalladha jettee fiiguu jirtaa ogaatis. Laata mana keessa jirtu jaalachu jira. Kanas maal obsa maal sirreesse? Yaada jiru haa jaalala. Dalagaa yoo dalagaa amma dalagaa bantaami dubbiin tun dhumnaan anaatu amma dafee akka xumurame godhate dalagaa si deebisa. Ammoo sammuu booda waan lamnees dalagaa keessatti deebitanii dalagata. Tasanii yaadamanii kanas taa'e hangasumaan. Waan si rakkoo jiru ni jira. Wanta kalee na rakkitu tanumaan na jiqqu jira. Sinjinkin narra rifaddu kanas. Waa meeqaan laaqee sababa baaritti illi hunda tuqee illi bira kutee kan san isii dura si tuqee ati tuyne dura si tuqee siimiti hunda tuqee garuu amma dhiifama jettee jirti. Nutis dhiifama jennee ni jira kanas taasisii amma dhumte waa laaqumetu jira. Waan si fakkaate hojjettee meetis sanatti dhiise laaqee maarra amma waan dabree haasawwan faayidaa hin qabdu. Akka dhumu anaa godha dubbisan. Namoota taafallee dafee finnaan godhu. Akka yeroo gabaabduutti tura keessa qilleensa kan seenu. Wal fuunee bultii keessa waliin seenuun. Sambar si qofaa miti anuu sanii hin barbaada. Akka daftanii wal fuudhanii anuu hin barbaada maaliif anuu na keessa jirti sun si qofaa miti. Saniif obsa qabaaddu xiqqoo obseeti jirti. Saan obsaniin qaba. Obsanii qabdaa ni beekaa.
أمس تكو أبسي جرجرة سنتين أبسي أنت أبسيتي أني بيت عفتي أولين أرى ويا بيتو قباتنا قبا من خلنا خيس تعاولي واو مسال نجيكي ما سكان في قبا من خيس جبتي ولا أنت ماني فتيتي سينميني فتياني مني وسنجاتنا أنا ليس أنا إمتى ماو أما سيمها Sebo. Suwan in الدنيا فوان jechuun guyyaroo inni akka isin jiru sun yeroo hin dhufeessan ala naa himuu qabda. Yookaan bibilee yaameetiin gaafadha yookaan inni dhufa yeroo laaqana dhufeessan ni gaafadha sila. Laaqana nyaata ammoo gabbee mi'aati. Amma gabbee haa. Silaa ni gaafadha. Sammuna jeetee bara Akkamitti samas jeete? Duraammaa hayyamee amma maatiitu. Sanaanaa gaafata isa. Duraan wayi dirqinee hayyamii jenneeni. Dirqineetii miti. Bakka egaa illiuu hayyamtee fuutee fuudhii teetii sanii wallee. Amma dhaggeeffadhu bahar yoollee siin fuudhu jee egaa jaallisaa qabaatteeti innis siin jibbus isaa miti kafee dhiyoo siin jibbu nameeqaa si barbaada baarsiin fuudhee jettees dhiisi anuma inni duraanuu hamileeti jeeggachuuf akkas jeemi siin fuudhin kanas eegam kijibaaf anaaf jecha niin fuudha waan keessa jira illiiwwan gammachise jechuu jiraami siin fuudhin taa'e kanas. Maal taate waan takka hin taatu bara. Taa'ina bira akkuma duraan na hojii jiraata. Ani ammoo inni immoo gisee dhufe hojii waan hojii haasoo iddoo qabna. Kanas tanatti dhisee ilillii gammachiisnee siin fuudhaa maal tana haasoo anaaf isaa qaba. Didhise yoo siin fuudhee immoo dirqamaan fuudhi jennee waan gubbaa dhaabbannu hin qabu. Saawulee miti. Gubbaa dhaabbannu ati nama meeqaa si kajeela. Wallaahi baarsii dhabee malee ati waan takka hin taatu. Isaa si dhabe ati dhugaa jaallisaa qabda inni immoo kana wallaalee eegammoo ammaan fudhee fifuu muraanni guutamee jedhe muraan isaa baga rabbiin guutee atis muraan ittiin guutama ilmoon daa'imaati tafedee si kajeelaa si finime kanaaf jettee waan qalbii cabsituuf hin jirtu. Si cinaan jira akkuma duraanii obboleettee guttoodha akkuma duraanii hojii jiraan anagee. Isa immoo naaf gaafata. Waan isaa akkana garagalchise naaf gaafata isa. Inni gizeeraan akkana jee tolchee eegaan jaalalahamtuu osoo hin jaalalahamtuu keessan. Tolchee haa galatoomuun illee haa dhufu yeroo dhufe immoo anaaf isaa taasisa qaba. Tanaaf jettee hangam takka yaaddoytee kophaas baatee waan rakkattuuf hin qabdu. Baarsi dhabe. Yoo didee si fudhee suma dhabe si finima. Inshallah man jettani sirrata. Akkasi giseen dhufee hojii haasofne. Dhaabame bishaan dhugee dhufame. Astagfirullah ajaa'ibaa. Dubbiin dhumte giseen jiru ammas haaraa adeemu. daawwattotaa fi kabajamtoota fayyaa akka fatiyaan jetti argitanii jirtanii ani waan biraatii miti kaniin isii hojii waa'ee kanarraa wal mari'adde tun hundinuu woomoo baar yaadni isaa keessa jiru silaa tana yaadaa qabaachuu baatee anaaf jaalala qabaatee kan na fuudhuu barbaadu taatee yeroo gabaabduu keessatti osoo hin dheeranne osoo lafarraan harkifne osoo akka wantaatti kanaaf akkana jennetti na fuudha garuu hin beekne gaanii turee jira innis خير إن شاء الله. إيه داوت تافي خبجمت تخيا بارهدو لفرح كسجرا كموان اللي بودجنا أكم فون مرتي فتين نفقاتي أنا اللي نقدران لي إنادا في الليون جي أما جالتي لغا سنة خيستيس أجيمتي جرتي أكان تهير مولي انتيادي تجرا إيجان انتيادي هو ده إن اللي خان أكم التسليم يرو جوابتو خيسا فوريتا فتيها اللي خان جي ديبين ديبسيني في isiidhaan ni jaaladha yeeniin fuudhaa rakkoon qabdu jee hamiletti goggoree isii jabeessee anammoo deebi'ee tasliim atiituun ijoolleedha nama shabaabatti illee heerumtu egaa tasliim ati dhugumaan na jaalattaa jee yeroo baay'ee irratti deebi'ee waa'ee jaalatii yaafte saaraa na gaafata maaliif dhugumaan na jaalattaa jechuun isaa suni waa hedduu namatti dhageemsiifti anis tanumaaf yaadni kunnaa dhufee fatiyaa kaniin kaameeraa dho'isee irratti dalagee asmaan daawwattoota fi kabajamtoota fayyaa dhiifamaa hedduutu kan isin jaaladha hanqaa dhumaatti waan daawwattaniif galatoomaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh